Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Bismillaahi, maqaa uumaa waa hunduma, yaanni kiyya maqaa isaatiin jalqabama. Assalaamu alaykum ummata muslima. Waa'ee diin islaamaa dubbachuun dirqama. Yaa ummata Muhammad, ummata filama, ummata nabiyyiinsa anbiyaaf imaama, isin faarsee jira mootiin dachiifsama jee isin faarsee, kuntum khayra ummaa, seera loogiin qabne akka seera nama, duniyaaf akhiraa ifaa jiruu nama, seera haqa namaa guutuu walqixxeessuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Tola nutti oolte Rabbi yaa Jaliilu, nuu kennite seera hunda caalu, kan namni isa qabate bor jaannata dhaalu. Yaa Rabbi yaa Allah, waa sin diban maalu, nuu mijjeessi jiru seera kana bulu. Yaa qoricha dhibee keessa namaa yaalu, duniyarran jiru seerri si madaalu. Diinii du'aaf jiru namaa bareechisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Yaa Rabbi yaa Allah, seerratti nuu filte, irratti jiraadha irratti du'aa jette. Yahudaaf Nasaaraan nurratti wal taate, akka qorii nyaata nurra wal afeerte. Jecha ergamaan kee duraan nu dubbate har'a dirree bahee kunoo nu mul'ate. Yaa Rabbi yaa Allah, garaan nu gubate, yaa Rabbi daddafii nuu fidi nasriite. Nuti nu rakkifte si homaan rakkisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Yaa seera guutamaa irruu takka hin qabne, seera bifaa shanyii wal naman caalchifne, izzaa diin islaamaa ta Rabbiin nuu kenne itti buluu baanna kunoo tuffatamne. Yaa Rabbi ni gartaa waan nuti mudanne, osoo diin kee qabnu akkana salphanne. Yaa Khaaliqa humnaa takka illeen sodaanne, hongoyne yoo kana fuula kan kee dhayne. Yaa Rabbi sin dhibdu lafaa ol nu kaasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Nutti araarami yaa Rabbal baraaya. Siin himuuni beeytaa keessa karaa kiyya, yaa ka wal jijjiiru halkanii fi guyyaa. Yaa Naasir daddafii dhaqqabi Suuriyaa, ibiddaan gubatti dhumte guutuun biyya. Miliyoonni hedduun deesse yaa'e biyya, bakki dur najaatti baafattu anbiya. Arra kunoo tahee ibidda bobaya, yaa Rabbi yoomuma garaan keenya fayya. Ati waa sin dhibdu ifa nu garsiisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Jarri mirga namaa jee waa haasahu sun islaaman baanu kun waan ifa tahu. Muslimootaaf Rabbiin mee mala haa dhahu, dhiiga badii malee lafarra lola'u, daa'imman akka baala mukaatti harca'u. Ni garta yaa Allah mucii yaa samiicu, laa yucjizuka eenyuu sin danda'u. Osoon turree aduu nasriidhanuu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Barmeela bombiidhaa shaamirra roobamu, meeshaan haareen ni hoggaa oomishamu, kan duniyaa gubbatti darbuunsaa dorgamu, biyya Suuriyaadha bakki itti ilaalamu. Madrasaaf masjidni ibiddaan gubamu, duula maskalaati shakkiin qabu homu. Lubbuun namaa darbii jalatti dhabamu, subhaanaka yaa Rabbi yaa Haliimu, ni dandeessa maaloo. Izzaanuu deebisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii gadi keessuun hin barbaachisu. Biyyi duraan jenne ni qabdi aqiidaa irratti arjoome Khaaliqni waa hunda. Biyya keessa jirtu beeytiin Rabbii guddaa kunuu arra nutti dhufe dubbii addaa. Islaamatti duulee saahibe Yahuda Netanyaahuu wajjin wal jijjiire yaada. Hidhatti galchanii caalimman gurguddaa yaa Rabbi dirmadhu furmaata ni qabda. Tee malee cufamtee hulaan karaa hundaa guyyaan hundi booyaa guyyaan hundi gadda. Yaa Rabbi ayyoomuhu kadhaateen lakkisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yaa Rabbi yaa Allahu Malikul Qahaaru yaa mootii waa hunduu harka isaa jiru abbaa fedhe diige abbaa fedhe jaaru abbaa fedhe shuume abbaa fedhe shaaru ni garta muslimaa rakkoo itti jiru yaa kammixiif raammoo dhagaa jala sooru waa sittiin ulfaattu muslima gargaaru yaa kan hidda dhamaarraa dhihoo nutti jiru. Yaa kan hidda dhamaarra dhihoo nutti jiru rahmata keetirraa ani garaan muru osoon turre nasrii tantee nu garsiisu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yaa Rabbi yaa Allah Malikul Qahaaru yaa mootii waa hunduu harka isaa jiru abbaa fedhe diige abbaa fedhe jaaru abbaa fedhe shuume abbaa fedhe shaaru ni garta muslimni rakkoo itti jiru yaa karraammoof miti dhagaa jala sooru waa sittiin ulfaattu muslima gargaaru yaa kan hidda dhamaarra nutti dhihoo jiru rahmata keetirraa ani garaan muru osoon turre nasri diin kee nu garsiisu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Guddatee ol tahee jalla wa ta'aala yaa Rabbi faarfamtee faaruun sumaan mala muslima baafadhu rakkoo tana jala. Dhuma daa'immanii ganamaaf galgala mee nurraa jijjiiri yaa Rabbi yaa Allah. Muslima tokkoomsii kenniif meeshaa lola yaa hakiimii kiyya suma qaba mala waan hamtuu agarraa ganamaaf galgala tanaaf garaan keenya akkana bilbila ati ni dandeessa nurraa qabbaneessu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Ummata Falastiin gargaari yaa hayyu namatti gargaartee dhaalimni dandayu waan booyyeen Ameerikaaf Israa'el haasawu abadan Khaaliqni keenya nurraan kaayu osoo gabroonni kee akkanatti booyu qulsi magaalaa Israa'el ta'uun hin dandayu namni sitti booyu abaduun hongayu namni sirraa boone abadi milkaayu yoomi guyyaan garaa keenya qabbanaa'u. Guyyaa Ameerikaa fi Ruusiyaa wal dhayu isaanillee ijoolleen isaanii yataama'u dubartoonni isaanii akka harmallaa'u akka nu boochisee Rabbi haa boochisu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Ummata Falastiin gargaari yaa hayyu namatti gargaartee zaalimni hin dandayu waan booyyeen Ameerikaaf Israa'el haasayu abadan Khaaliqni keenya nurraan kaayu osoo gabroonni kee bakka iyyuu si booyu qulsi magaalaa Israa'el ta'uun hin dandayu namni sirraa boonee abadi milkaahu yoomi guyyaan garaa keenya qabbanaayu. Ameerikaaf Ruusiyaan guyyaan ni wal dhahu isaanillee ijoolleen isaanii yataama'u dubartiin isaaniillee nuggaa harmallaahu. Akka nuti boonye Rabbi haa boochisuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukriin kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Yaa Rabbi, yaa Allah, mootii bahaa seensa, guyyaan baanii yoomi lagatii hin keessa. Muslimnati jettee waliif obboleessa, hundinuu wal nyaata akka waan bineensa. Walirratti duulee ifii wal balleessa, mee bakkummaan itti golommanneessa. Ifii walii baasee maqaa shororkeessa, bakki dhibeen isaanii irraa kaateessa. Kan kaafira dhiise ifii warroorrisuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Obboleeyyan kiyyaa, wayyaa muslimtoota, Rabbi nuu kadhadha, kadhatu furmaata. Adduniyaan silaa ganduma qormaata, ni kufnaaf ni kunnaa hin beeynu akkaata. Amma nasriin Rabbii dhihaate fakkaata, hanga yoo muslimni kaafira sodaata. Atummaan nu tolchii akkaataa hayaata, jiruu islaamummaa hunduu ni jaalata. Yaa Rabbi, yoomumaa nu deebifta laata? Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa goyta. Rakkoo teenya maraa ni gartaa, ni beeyta. Rakkoo diiniif dunyaa keessaa nu haa baasuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi, Khaalika faarfanne, yaa Rabbi keetumaa faaruun dhuman qabne, kaif nu beeksiftee eega nu if dhabne, keessaa ol nu baaftee qilee hulaan qabne, galanni keetumaa mataa ol qabanne. Ammas nun kuffisin, sitti maganfanne, yaa Rabbi nun diigin eega ijaaramne. Namati kuffistee eenyu ol haa kaasuu? Yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi, Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Assalaamu alaykum, yaa obboleeyyan kooti, akkam jirra jirtu kan dhihoo fagooti? Galanni kan Rabbii tokko nu godheeti, silaa akka namaa asin geenyu nuti. Aduwwii wal tahee nu dhabamsiisutti, lubbuu hedduu badee tan abdii boruuti. Gumaa isaanii Rabbiin keenya nu haa baasuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Yaa obboleeyyan kiyyaa, nagayaan jirtanii? Yaada keessan malee fayyaan qabaanii. Nama hedduu lubbuun dabarte diinaanii, Rabbi nu haa baasuu gumaa dhiiga isaanii. Isin warri jiraatanii aseeydanii, baga bu'aa qabsoo teessanii gartanii. Harka qullaa rasaasa afaan dhaabbattanii, dheebuu bara dheeraa dheebotaa turtanii. Dheebuu bara dheeraa dheebotaa turtanii, waa xiqqollee taatu foolee agartanii. Bilisummaa guutuu nu haa.